santu mamu wei danku batani kabenya sama wei ni debra oromo guyandukanaku ni debra oromo guyandukanaku indune ni jirtu Yo mille jiratu galme senaratu iftani mulatu galme senaratu iftani mulatu lafentenyas chapte inis nulo lae ya e galanate ni magarsa Billy Suma, book said their bay. Wake up, Roma, Nima Garsa. Billy Suma, book said their bay. Wake up, Roma. Rasa Sadinatin, Tumam Tani, Roma did that up. Kankuf Tani. Rasa sadi natin tumamtani rumadit dadaf kung kuftani ano ang kenya baratoni o romoni bilisuman kenya gumakisani bilisuman kenya gumakisani Guma kaysani Dawatoda TV Oromia Magala Toronto Ashama Arkafun Saganta Guya Rakeset Gafif Debi, Barresa Waldaya Hawasa Oromo, Toronto, Obo Kache Arga Gone Isnidiesino. Gafif Debi Kunis, Hirira, Amaji Didami Sagal, Yokanji Matalu Fukana, Magala Otowat Tau, Ulal Chet. Obo Kache Wamicha Kenya, Kabadje Nuf Argamu Gedif, Edu Galatom Sinjan. Tolame hiriri ga akuma beka muti na nunda tiriri dema jira hiriri amma isin itu kopa ajir tankun malfakata kopi inte sano malfakata kopi na dema magala kronto ga jatiri beja na jiru kopi gari wa jira gejiba iti gamato sonus kopi bane jira na denule kabane di panus kopi bane jira tadi bukara kenyam kopi kabutu murakte juti kuya idemi amma idemi ega kopi kanara tiga warra otowat ni suwal kuba kaba chun ga dirkama tha isani go jo wal kuba kaba ni khesani fi walin hujjechu walin hason khesani malfakat tu bare da da otowan ola ke nu tu wat ya tu na da wa ti isani go jini yoro kun da wa nu ti ro ti wali galte da ni ojenna amma halana na otani isani hat bebu santo haje mo mutuma na fudura bi Tole saganta tanarut namoni akargamu karageji ba fikana kopesine jiraitan garu wamichi ummata ho namni meka asrani de ma isin tifakata tatafi amogoda jitani namni darana ma dipatabi atwa kamatni de mejne de abda namani fiyero era net ko pawada jira wonne atta tabati aja tatta nano rondo hanne de sama tabati Amal
Egaa mee hiriirri kun bu'aan inni qabu maal ta'a jettanii yaaddan isin? Bu'aan inni qabu uummata keenya ijoollee daa'imman karaa irratti dhumaadhaa jirtuu fi rakkoo hamtuu uummata keenya qeerraa buqqisanii lafa isaanii duraa buqqisanii abbootii qabeenyaa kennan kana osoo addunyaan hin dhageenye miidhaa isaanii sun akka ukkaamaan beekitti nafnee fi nuti warri ala jirru kun sagalee isaaniif taanee mootummaa addunyaadhaaf itti dhiyeechaadhaa jirudha. Fakkeenyaaf fudhattee tattaaffiin gara Awurooppaatti fudhamtu torbaan lama dabalee kana keessa Awurooppaan illee murtii gaarii dabarsanii jiranuus isumuudhaan fakkaatu naannawa kanatti qaama mootummaadhaa adda addaa qunnamnee xalayaa adda addaatti barreessuudhaan uummata keenya kakaasuudhaan sagaleen uummata keenyaa akka dhageeramtu akka dukkanatti hin duunee osoo namni arguu ture duuriidhaaf kanaafuu namuu dhageeyuudha qaba. Kanaafi sagalee isaanii taanee asitti isaaniif mootummaa isaanii irratti dura dhaabbannee lallabuun barbaachisaa ta'e inni itti amanna. Tole, hiriira kanarratti sabaa fi sablammoonni adda addaa kan isin wajjin bahan ni jiru moo ammaaf Oromoo maaltu qophaa ba'a? Nuti ammaaf saba keenya irratti kanneen asosso'aadhaa kan jirru duraan warra hawaasni biyya sadii kan naannoo kana jiru hawaasa biyya Abashaadhaa kan naannoo kana kan jiru waliin dubbannee turre garuu warri naannoo Otawwaadhaa jiraatan hawaasni achi jiran isaan ayyamoo waan fuudhanii isaan qophii adda addaa akka waan kan biyya qopheessanii jiraniif akka ayyama kan nuuf hin ayyame nuti dabarsan eegalutti dabarsan booda nuus asumaan quunnamtii qabnu har'aa waliin deemuu dandeenye jennee itti dabarsinee jirra. Kan egaa warra otoo waantu konsarnii qabu dhiyeeffate malee isin karaa keessaniin qophiidha jechuu sila waliin bahuuf. Namni tokko ati yoo balaansi buutee balaansi buute sana siifii tun madda siin jee naan dirbatiin wanti nama jechuu sun jira. Achi warra dhaabbannee jiru jira namoonni nu wajjin ba'anii ilaalaa uffanne fayyina keessa jiru tana isin wajjin qoddanna jennaan ajjamuu hin dinne. Tole egaa mee yeroo tokko irra deebi'iiti eessatti akka wal argamu guyyaa yoom akka ta'e warri Toroontoo iddoo kamitti wal arganii iddoo baasni itti qophaa'ee sa'aa meeqatti kana yoo ibsuu dandeessa. Tole egaa dhumarratti yoo dhaamsa qabaattee warra biyya keessa uummata keenya dararaa jiruufis ta'ee fi warra wayyaane hojii dhaabbatee barattoota biyya keessa akka malee itti roorrisaa jiruuf yoo dhaamsa qabaatte akkasuma waamicha maayii goote xumuranna jechuudha. Yeah.
tole egaa gaafiif deebii gabaaba nu waliin gooteef barreessaa waldaa hawaasa Oromoo Torontoo egaa hedduu galatoom isin jenna maqaa daawwattoota keenyaatiif. Anis hedduu galatoomaan isin jira maqaa hawaasa Oromoodhaatiif maqaa biyyaan siyaasistoonni TV Oromoo maqaa Torontoodha. Laala uummata keessanii yeroo yerootti bira dhaabbatanii dhaamsa qabe dhaamsa uummanni keenya Tole egaa galatoomi nagaan jiran.